بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bakki tun egaa yeroo amma dura viidiyoo xiqqoo tana ijoollee quraana barbaaddu jennee karaa Boolee Bulbulaadha uummata keenya kan gartee baqatee achi jiru viidiyoo gadhiifnee turre. Har'a gaawaan isin nutti ergitan akkuma viidiyoo reefuu isinii gadhiifnetti qabannee asitti dhufneeti jirra. Kunoo kitaabban 60 diimaa kan namni gartee nutti erge jennee kana, kunis qaa'idaan nuuraaniyyaan firiin 70s kana, quraanninis kunoo kana, qaa'idaan guddaan kitaabni guddaanis kunooti. Afanni nuti seelanni fi sharaan kunoo kana, seelanni firiin 16s kunoo kana. Amma sheeyni keenya imaamni soolaarrinis kunoo kana, abbaa lamaarree fi dubbanne sheeyni keenya imaamni masgiida Tokkummaadhaa Bulbula kunoo yaada tokko tokko ummata keenya kanaafis ni dabarsanii, isinis yaada irraa fudhadhaa. Hanga dhumaatti viidiyoo tana nu wajjiin. Ijoollee dilla tana wiliidhaan gad siqee duyda duuba aayyoonnis duyda duuba jira sanii isiniifin kaasa. Kunoo argaa heddummina ummata gartee wali qabamee as jiru. Ijoolleen bakka takkaan dhufne, bakkitu waan hin geenyeef jecha. Maatii 600 olii as jira. Maatii 600 olii as jira. Keenya keenya irraa dubbata akkasii. Kunoo wanni isin ergitaniif hihirraa fi dhuftee asii amma gara sheeka keenyaatiin haasawa dabarsaa. Sheeka keenya, tafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. مشاهدون الأعزاء، obboleeyyan keenya warri daawwattoonni warri sagalee tana dhageessan cufti keessanuu, bakki amma jirru kun aanaa 12 Boolee Bulbulaa ganda Sharaa bakka jedhamu jechuudha. Qubattoonni uummanni keenya kan naannoo tana jiru Harargee irraa ka buqqa'ee, aanaa Arsii Seeruu irraa ka buqqa'ee, akkasuma Jimma irraa ka buqqa'ee, gariin ka gartee Baalee fi naannoo adda addaa irraa uummanni keenya rakkoodhaan rakkoo adda addaatiin bakka tana dhufe maatii 600 oltu bakka tanatti argama jechuudha. Gariin ka Wallagga irraa dhufee jira, Bornoo Baddalloo irraa ka dhufee jira, Shawaa irraa ka dhufee jira. Uummanni kun rakkina adda addaatiin buqqa'anii bakka tana jiran. Sharaa jechuun aduu fi samii fi isaan jidduu human jiran sharaa qal'aa kana malee jechuudha. Uummanni kun kana keessa jiraatan. Jiruu isaanii jiruu ilmi namaa hin jiraanne, jiruu gartee bineensaa obsanii jiraatan jechuudha. Rakkoo guddatu irra jira. Kanaafuu guyyaan har'a gara keessan dabarsine kun Januwariin har'a 21 bara 2023 jechuudha. Akka baatii hijiriitti ammoo guyyaa 28 Jimaada Thaaniin bara 1444 guyyaani obboleessi keenya Sheekh Muusaan barattoota isaaniitii fi ijoollee teenya ta biyya adda addaa jiran, ka Ameerikaa jiru haa ta'u, ka Suudi Arabiyaa jiru haa ta'u, kitaabban akkana qopheessanii. Qur'aana ilmi namaa yoo jiraate, ruuhiin isaa yoo jiraatte qaamni jiraata. Ummanni kun yoo qaamaan dadhabees ruuhiin isaanii haa jiraattu jechuudhaan Qur'aanni kun argame jechuudha. Ruuhiin ilma namaa Qur'aanaan malee hin jiraattu. Wanni Rabbiin ilma namaa kana gartee jiraachisuun Qur'aana. Kanaaf Rabbiin ruuhi jeen Qur'aanan. Wakadhaalika anzalnaa ilayka ruuhan jee. Ruuhiin kun gartee Qur'aana. Ilma namaa wahyiin jiraata. Wahyiin kun Qur'aana kana keessa jira jechuudha. Kanaaf ummata kana yoo namaa wajjillee hiriirri isaanii hacitu ta'e, rakkinni isaanii yoo guddaa gara biraatiin gartee waan nyaatanillee dhaban, akka hiriirri isaanii Rabbii wajjin hin cinne jechuuf Qur'aanni kun gara isaanii dhufee dhaloonni kun, dhaloonni ol deemu kun ala rafee karaarra rafanii, ummanni kun warra karaarra rafuu wajji garaagarummaa hin qaban. Haalli isaan keessa jiran haala ilmi namaa keessa jiruumi, haala suukanneessa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya ka bakka hunda jirtan ummata kana gargaaruu irraa if boodan deebi'ina. Wanni ammaan tana godhame sharaan ni agartan. Sharaan kun sharaa gurguddaadha. Ka gartee masgiida kana fuulduraaf isaan itti fayyadamanii akkasuma maallaqa guddaan bitamelleedha. Sharaa bareeda. Akkasuma ammas kun seelanni kanuma. Amma dura immoo Masgida Tokkummaati nu akka koree Masgida Tokkummaatii fi warra Masgida Tokkummaa tajaajiluutti sharaa seelana kana haa qaqallatulleedha 100 ol yookaan 125 ol gargaarree jira. Yeroo takka firii 20, yeroo takka firii 100 gargaarree ture. Akkasuma midhaan nyaataa deemaa ture. Maatii 135 illee gargaarre, maatii 250 illee yeroo takka hirre. Uummanni kun waan wal gahu miti gaa kun. Wanni kun hundinuu waanuma gartee libsuu yoo taate waan guyyaa tokko faxaran jechuudha malee waan uummata kana gahuu miti jechuudha. Har'a tasaabii 20 yoo fidan uummata kana waliin gahu. Rakkoon uummata kanaa rakkoo guddoo. Kanaaf uummanni keenya ka bakka hunda jirtan, uummanni kun buqqa'anii hongee adda addaatiin, sababa adda addaatiin naannoo amma asii Jaawii bakka jaa yookaan Seeruu kana keessa naannoo amata 2, amata 3 roobni roobinii jira. Uummanni kun rakkoo guddoo keessa jiran, rakkoo hamtuu keessa jiran bira dhaabbadhaa obboleeyyan keessani. Akkamitti nyaanni nutti tola ka obboleeyyan keenya horreen horteen teenya akkana jiran jechuudha. Dhalli keenya akkana beelawaa jiru. Akkamitti nyaanni nutti tolee waa takka jara kana gargaaruu dhabna? Bishaan bareedaa dhuynee uummanni kun bishaan hin argatu. Mana hattaa mana qulqullinaan argatan bakka qulqullinaatti gatta'an jechuudha. Ummanni kun rakkoo guddoo keessa jiran, rakkoo cimtuu keessa jiran, Rabbi malee namni keessaa baasu hin jiru. Eegas yoo obboleeyyan keenya gargaaruu qaban jechuudha. Bira dhaabbatu bakka jirtan hundatti viidiyoo tana laala, dhaloota kana laala, dhaloonni kuni munaasabaa adda addaa gaafa akka Ramadaanaa, gaafa akka Ciidaa waa jara kana gargaaruun dirqama taha. Nu hunda irratti gargaaru, eegas immas du'aa isaanii godhu jechuudha. Akka Rabbi bakka tanaa isaan kaasu. Rabbiin qaama adda addaa, qaama mootummaallee laaffisee fi bakka tanaa kaasee akka Rabbiin mana keessatti ol galchee hara fudhachiisu du'aa illee isaanii godhuun gaariidha. Kanaafuu uummata keenya kana osoo addaan hin baafne, warri gartee musliiman tahin illee ni jira. Amantiin ka adda wal hin baafne, uummanni kun wal qabatee sadarkaa guddaarra jira jechuudha. Gaafa masgiida midhaan kenninellee yaamaa jeetiin hin ture warra amantii biraallee. Uummata Oromoo ta'e warra amantii biraa hordofu jira, warra gartee musliiman ta'in kunillee argatu qabaa. Rakkootu waliin nu qaba, sabatu waliin nu qaba, nu dhiigni keenya tokko, amantiilee adda taatu jechuudhaan kanarra tattaafannee kanarra jirra. Obboleeyyan keenya, wallaahi ija booyaatiin isin gaafanna, tattaafadha, obboleeyyan keessan bira dhaabbadha. Uummanni kun rakkoo guddoo keessa jira. Halkanii guyyaa gartee uummata kana hin dagatina. Hogga nyaattanii dhuydan isaan kana yaadadha, bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Warra gartee darasoota Sheekh Muusaa, warra Sheekh Muusaa irra baratuu fi warreen biraa kagarii adda addaa kagartee na biratti baratus ni jira. Warri kun irratti dalagaa isiniin jenna. Jazaakumullahu kheer. Ani obboleeyyan keenyaafin haasaa gadhiisa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخ keenya, Rabbi sirraa jaalatu. Akkuma san gaa obboleeyyan keenya kan amantii biraa qabus ni jira. Sheeyni keenya dubbatee, hoggaa gartee ummata kana gargaaru isaanis wajjiin wajjiin gargaaruun dirqama keenya, asunu keessa jiran jee. Saniifuu sheeyni keenya dubbii hin hambifne, fixeeti jedhe jechuu. Nuti tokkummaa keenya jabaatu qabaa je'ee sheeyni keenya irraa dubbate. Tanaafuu dhaamsi kun isin haa gahu. Ummanni keenya akkuma gartee tokkoomitti tokkummaan isaa itti fufuu qabaa je'ee sheeyni keenya harka'a. Insha Allah, yoo Rabbi jee, yeroo nuti kitaaba kanninus, yoo Rabbi jee, nu wajjiin turtanii. Amma xiqqishoo ijoollee dila tana harka masgiida, bakka itti isaan silaa masgiida godhatan sharaa jala harka ijoollee tanaasi heddumminni isaanii waan biraati. Aayyonni kunis kunoo as jiranii. Ummanni kun sheeyni hanga isaan tahan himeeti jira, hedduudha. Haguma tokko irraa dhufe malee hatattumatti hatattamumatti nuti itti dhufne jarjaraanii. Duuba gartee kunoo as jiranii. Ummanni kun eega Rabbiiti isinuma qabanii. Namuu akka sheeyni keenya jetti bira dhaabbachuu qabnaa, ummata keenya jajjabeessuu qabnaa. Akkasii gaa dhaamsi keenya kanuma taha. Amma gara sagantaa biraatti dabarra. Nuti quraanaa fi kana hirree fi waan dandeenyu itti kenninee biraa deemna. Insha Allah viidiyoo itti aantu isiniif itti fufna.